Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii kooti. Nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Har'a immoo kan qabadhee dhufee iddoo jaalallitti argame yookiin jaalala akka daayinoosarsii badeetiin hin jedhe bakka itti argame isin agarsiisuuf hin dhufee. Kanaafiyyuu mee viidiyoo kana waliin ilaallee haa deebinu. ستافي جنك على لا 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 ولا يعني بكرين مسوتش كمان يعني بمدر يالش بداينش تقربين يا اسمك Nama dinqisiisa guys. Nama ajaa'ibaa. Isaan fayyaan qaban marmaraattota. Jechuun akkasiin jedhamu garuu fayyaan qaban maqaa xiinxallaatiin isaanii hin dalagu. Garuu jaalala isaanirra jaalalaatu mul'ata. Guys, sochii akkuma argitanii viidiyoon baay'ee na dinqisiise dhugaa rabbii. Jaalalli lafa kanarraa badeera. Dhugaa jiru dubbachuuf badeen jira jaalalli. Akka maaliititti badee? Akka daayinoosarsiitti badee jechuudha. Akka daayinoosarsiin addunyaa kanarraa badeetti jaalalli hin badeera. Garuu amma isaan gane ilaalteetiin hin jettu fayyaan qabanii maraattoota jechuun mangadiirra kan isaan bulan kan isaan oolan jechuudha. Inumaayyuu ani yeroo duraa kan ilaaleetiin hin jedhee diraamaadha se'een ilaalee ture. Yeroo baay'ee ilaalaan ture deddeebiseeti kanan ilaalee diraamaa miti. Amma wantoota keessaa kat godhee baaseetu jira. Yeroo jarri wal tasaasaman minaamin maaliifiyyuu viidiyoolee kiyya kan ilaalan nama gurguddaa yookiin umriin isaanii waggaa 18 ol ta'e qofa osoo hin taane ijoolleen xixinnoonis gatii ilaaltuuf wanta barnoota hin qabnee fi akkasuma waan jibbisiisaa suukaneessaa ilaalcha ija namaatii fi qalbii namaa nama hin gammachiisne yeroo baay'ee ani qabadheen dhufu. Gatii sana ta'eef keessaa mureetiin hin ture malee wanta suukaneessaatu jira. Waa hedduuf keessaa qaba viidiyichi. Maaliif keessaa qaba? Yeroo jaalalli dhabametti jara biratti nama fayyaa hin qabne bira jaalala argamuun baay'ee si dinqisiisa. Baay'ee si garrama. Yeroo tokko jaalalli cinqillaatiin gaafatu. Jaalalli jaamaadha yeroo jedhamu jira. Gurraas hin qabu, ijaas hin qabu, duudaadha hin dhaga'us. Waan jedhamu sun dhugaadha. Akkamitti amma isaan qalbii isaanii hin qaban yookiin cinqillaatiin isaanii sirrii hin dalagu. Garuu jaalala keessa jiran. Kana yoo ilaaltu immoo ani xiqqoo ishee kan na dabbare maali isinitti fakkaatee beektu nama viidiyicha kana waraabee xinnoo ishee na dabbareen ture. Viidiyoo kana keessaa wanti hankat godheetiin hin baase waan si jibbisiisu tokko keessaa baaseetiin hin jira. Haa ta'u malee namni dhaabattee saantibii birrii 5 birrii 10 sobdeenii gocha akkanaa godhe jetteetti ergitu amma dhuguma jaalallitti dhagaamee gocha akkanaa agarsiisaa jiran isaan jechuudha. Yookiin birrii 5tu kennameef yookiin birrii 10tu kennameef muuziqaa akkasii sirbaa waan akkanaa jecha waan akkasii akka faatoomaama jedheeniiti malee akkanaan miti. Jedheeni yaada. Hamma waan akkanaa gootu gocha hin taane gocha jibbisiisaa kana agarsiisistu wallahi waan ani keessa kat godheetiin hin baase waan baay'ee si jibbisiisu wal dhungatu maaliidhu baay'ee tacamaallaqu. Wantoota sana keessa split godheen jira. Hamma kana viidiyoo kana kaasuuf deemtu waan daabboon bitattu maa daabboo tokkocha bittee kenniteef biraan darbin. Viidiyoo maal godhanii kaasuun barbaachise? Dhugaa namoonni viidiyoo waraaban kaamera maarka qabanneef waanuma ta'e viidiyoo kaasuuf akka hin deemne maaloo. Kanaafiyyuu waan akkasii raawwatina. Kana durallee viidiyoo tokko isiniif hojjadheen ture. Nama guddaa tokko jira jaarsa guddaa jechaadha. Jaarsichi guddaan kun ni beela'eera dhugaa. Beela'uu malee nama idmee hagasiisanirraa wanni akkasiin dhaggee eeggamu.
yoo xiqqaateetiin hin jedhe nama waggaa 80 wayii ta'u nama guddaadha namni kun jechaadha. Miriindaa dhoksee fudhatee kiisii isaa keessa kaa'e. Hamma isa san viidiyoo kaasuuf viidiyoo gochuuf deemtu isa kenniteef yoo waan biraa kiisii qabaatteetiin hin jette itti dabalteef yoo kenniteef iyyuu maal ta'ame hanga viidiyoo kaastee sooshaal miidiyaatti sheer gochuuf deemtu. Guys, waan garii osoo of eeggachaa deemneeti gaariidha. Boru ana maaltu na dhaqqaba. Har'a fayyaadha nuti hundi keenya iyyuu. Warri fayyaa qabu fayyaadha jedheetiin ufitti amane. Boru ganama akkam taatee akka kaatu ni beekta. Halkan kan akkamitti akka bultee kaatu ni beektaayi. Kanaaf nama qalbiin qabneen macaawachaa taataniitiin osoo taphachuu ni baattanii macaawachaa gootanii osoo ittiin taphachuu baattaniiti gaariidha. Nama xeenaan isaa bakka hin jirre. Birri 5 fi birri 10 sossobdeeti kan akkas gootute malee dhugaa jaalalli itti dhagaame gocha akkasii raawwataa hin jirre. Obboleetti keeti obboleessa keeti daabboo tokko bittee fi bishaan tokko bittee fi nyaadhu dhugettee hottee darbitee bira tarte hoo gocha an taane waan jabaa gootee birqi gootee kana sooshaal miidiyaa sheer gochuuf ka deemtu. Sharriin sitti haxaxamtu. Dhugaa baay'ee si jibbisiisa. Inni kan biraa immoo dhugaa waan xinnoo isheen kofalchisiise tokko jira. Me video kana isinitti agarsiisu kottaa laala. በመርሳ ከተማ የምትኖሩ እንዲሁም አካባቢዋ የምትገኙ ሰዎች አንድ ጥቁር አህያ ጠር ያለ ጠፍቶ ነው። አንዴ እስኪ ያገኛችሁ ካላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝማ። ቀኝ ጆሮው ላይ ቆረጥ ያለ ነው ጫፉ ላይ ማለት ነው። ጠር ያለ አህያ ነው እና ጠቆር ያለ ነው አህያው። ቁም ነገር ነው። እንዲሁ ሁላችሁም ያገኛችሁ ካላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉና ሳውቁልን። ኦ ማይ ጋሽ የተጠጋባችሁ ካላችሁ እንዲሁ ተባበሩን ጋይስ። ኮሜንት ላይ ጻፉልን። ኮሜንት ላይ ያያችሁ በመርሳ ከተማ የምትኖሩ እንዲሁም አካባቢዋ የምትገኙ ሰዎች አንድ ጥቁር አህያ ጠር ያለ ጠፍቶ ነው። አንዴ እስኪ ያገኛችሁ ካላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝማ። ቀኝ ጆሮው ላይ ቆረጥ ያለ ነው ጫፉ ላይ ማለት ነው። ጠር ያለ አህያ ነው እና ጠቆር ያለ ነው አህያው። ቁም ነገር ነው። እንዲሁ ሁላችሁም ያገኛችሁ ካላችሁ ኮሜንት ላይ ሶሻል ሚዲያ ከነከና ቢሆን እንተይ ማሊፍታ ጋይስ akkuma dhaggeeffatanii turtanii namichi harree jalaa badee ture. Ogummaa jiru dubbachuu harree jalaa badee ture. Ani baay'ee natti tole. Maaliif iyyuu sooshaal miidiyaa gaafa jedhamu jireenya keenya nu qaylalchuuf yookiin nu salphisuudhaaf malee waa biraa miti. Harreen eega jalaa badee harree isaa iyyaafachuu koomentii irra barreessaa jechuu mirga guutuu qaba. Ana baay'ee itti gammadeen ture. Ogaa yeroo tokko waan baay'ee isin dinqisiisu agartu. Wallahi kanaafiyyuu anillee gaafa biroo garuu akka tasaa ta'e harreen qabu mee lukkuu takka bitachuun yaada rakilleef jecha lukkattiin ta'e yoo kan baddu taate mootiyyuu iyyaafachuun koo waan hin hafnedha. Nan kofalchisiisne baay'ee dhugaa rabbi namni baay'ee itti kolfeera. Ani garuu baay'ee nan kofalchisiisne. Sababbiin isaa maaliif akka ta'eyyuu sooshaal miidiyaa gaafa jedhamuyyuu jireenya keenya qalalli akka nuuf godhuuf gatii ta'eefiyyuu homaayyuu nan dinqisiisne baay'ee nan dinqisiisne. Kanaaf harreen keessan badee lukkuun keessan badee re'een keessan badee hoolaan keessan badee akkatti iyyaafachuu ni dandeessu. Iyyaafannoo gaafa jedhamu kan ilma namaa qofa miti. Iyyaafannoon jira kan namaa kan beetasabiin adda badee faamiliin adda badee mucaan isaanii waggaa meeqa dhabame mucayyoon isaanii waggaa meeqa dhabame haadhaaf ilmi waggaa 20 booddee wal gartu waggaa 15 booddee waggaa 10 booddee isa kana iyyaafannoo maatii kan jedhudha kan nuti beeknu. Amma immoo iyyaafannoon beeladaallee dhufee jira. Sanaafiyyuu beelanni keessan hin bade yoo ta'eetiin hin jedhe mana keessan keessa teessanii eessa badee eessa kutee jecha hin oolina. Dhugaa amma nuti bara durii isaanii kenna tokko abboo hin bada yeroo baay'ee dhuguma isiniin jedhe wallahi. Nan amantan. An gaafa sana bilbila iyyuu hin qabu. Osoo akka ammaa bilbila kan qabaadhu taate inuman iyyaafadha iyyuu ture. Saanichi hin badaa hin nyaatu kabrooti soomii jedhanii laal namallee nyaata maqaan isaa soomii jedhama.
namallee nyaata naman dhiisu ol taree waa mara kolba ijoollee xixiqqoo rajjata amma yeroo baay'ee na rajjatee loyti takka hanga doodhaa na dhukkubdi hanga amma guddadhe kana na dhukkubdi kasaanii yeroo daa'imummaa kootii na rajjate amma nu yeroo sana saanii keenya yoo badu sooshaal miidiyaa waan jedhamu waan hin beekneefiyyuu bilbilallee waan hin qabneefiyyuu umriin keenyallee yeroo sana daa'ima waan ta'e maatiin keenyallee bilbila gatii hin qabneef jechayyuu ulattii tiyya qabadhee kun akkana luqqifadhee Qucee kiyyarra kaadhee sa'a soqaana ganda keessa asii sallafee ganda isaatiin bahee asii sallafee gajjalaan gubbaan bitaan mirgaan osoo naannofni keenya guutuun natti nafin sa'a san soqaa ture. Amma ani numaayyuu sooshaal miidiyaa kana osoo galata galchineedha. Sooshaal miidiyaan kun haa'ima ulfaatu abboo rabbi umrii keessa haa dheeressu dhugaa jireenya meeqanuu qallalchise. Ani amma deemee sa'a san soqaana miilli garanna deebi'ee. Boottiin kiyya ka godhadhu narra ciccite ka godhadhee deemu boottiidha narra ciccite ganna yoo ta'e dhoqqeen sa'attiin qalbiin qabdu bona badan jettu ganna badan jettu bonallee gizee aduutiin illee ima baddi fuuraa kiyya ofirraa xarage akkasitti gadi argufaa isa soqaana deema sa'asan ganna mootiyyuu dhoqqee tokko jira bilookaan tokko kana man dabarsine boottii kiyya yoo itti gattareetin jedhe boottatti illee liqimsee aanallee hidhaa ganna liqimsa dhoqqeen sun jechuudha kaachi eelee jedhe. Amma osoo yeroon sun ka ammaa kana ta'ee akka ammaa kana sooshaal miidiyaan babal'ate sa'a keenya soomii wayii agartanii namni agartan koomentii irra barreessaa jechuu danda'a jechuudha. Amma mootiyyuu rabbiin jireenya san hunda nuu qallalche kaboottiin irraa kukkute san kaboottiin kee dhoqqinna jalaa bade keessumaayyuu waan boottii bulee waa dagadhama lubbuu kee baay'een jaalladhaayyuu caammaa san. Jireenya akkana namaa qallalcha kuno iyyaafannoo harreetiif iyyuu harreen inumaayyuu gatiin xiqqoo qalalleedha saani san caalii wuddiidha iyyuu inni garuu dhugaa qaba harreen meeqa galteedhani dhugaa akka dhaga'ee amma samoona kana akka goddanyaan tiyata akkana himte harreen sadi gabaa yaafatte 100 akka gurguratte kanaaf iyyuu dhuguma jirutu kana namichoon dhugaa qaba meeqaan bitamaarti yoo jaarkaanii tokko bishaan irra kaa'atee bishaan isaatiin fidate hoo waan tokko Amma macarrashaa irra gadaan sun hin darbitee soomiin kennallee ani waan isin ajaa'ibu keessa akka garaana nyaate nu nyaatee nu fixee nurra deemee nu bulleessee nu dhiisuu dide soomatti illee hin gurgurame sa'a keenya maqaan soomii hin gurgurame anillee boottatti tiyyallee dhoqqeema achiin tartee achiin haftee sooshaal miidiyaallee hin dhufne zabana meeqa waggaa meeqa booddee kun sooshaal miidiyaa wal argi bilbila qabachuun kiyyayyuu kun waggaa meeqa faadhaati waggaa 3 farfantana dura. Ugaa bilbilumaayyuu hin qabu. Kanaaf iyyuu iddoochiyee waa isin jalaa badan taanaan haala kanaan iyyaafachuu hin dandeessanii iyyaafannoon kana qabaa isiniin jedham. Mee haa ilaallu kaammallee waan isin ajaa'ibu harreen badellee galeera. Ugaa harreen bade galeera waan ta'eef mee viidiyoo itti deebinee ilaalla kottaame. በጣም ደስ የሚል ነው ያው ሶ ጊዜ ዱር ሶቃ ቱሬ ሰንሶሚን ኪያለ ከነና ገላ ቱሬ ማልቀባ እሺ በቃ ማታ ነው የመጣው ወላሂ ያው ቁም ነገር ነው የማወራው ቁም ነገር በማውራት ያው ተገንቷል መጥቷል ረባጉ መረቢ ነጋን ሲገልጭ ወኔ ጆንሰኒ ታና ያልኳችሁ ይሄ ነው ነጋን ሲገሉ ከነ ወኔ ፈካት እንጅሩ ጉሪ ሆማሊ ደደ ጋይስ ረጆ ቀርማ አመለኛ ነው እና በጣም እናመሰግናለን ቴንኪው ብያለሁ ጋይስ አህያው ተገንቷል ያው ለልጁ እንግዲህ ዱአ ማድረግ ነው በጣም የሚገርም ልጅ ነው ያገኘው ልጁ በጣም ደስ ብሎናል ነው የምላችሁ እንግዲህ በጣም ደስ የሚል ነው ያው ሁላችሁም ተባብራችሁኛል አህያው ተገንቷል እንግዲህ አህያው ይሄ ነው በቃ ትናንትና ማታ ነው የመጣው ወላሂ ያው ቁም ነገር ነው የማወራው ቁም ነገር በማወራ ሰዓት ያው ቀልድ አይምሰላችሁ አህያው ተገንቷል መጥቷል ጋይስ አገደገፈተኒ ከነፈካተ ጀቹላ ሶሻል ሚዲያ ዋን ባዬ ዱጉመት ዩ ቀልድ መለዩ ነማ ቀላል ጎደቹላ አማ ዱጉማንኒ ሀሬሳ ከጀላበደን እያፈተ ኮሜንት ይረክቲ በሬሰኒ ፊን ጀነኒ አረይነሳ አርገመ ኩኖ ዱንያ ዳዋንቴ ማርፈዩ ታተቲኒ ዱንያ ዳ namni birrishanii lafa siigan hin jiru hojjettu malee fiddu harriin immootu waddadeerti jedhani dhugaa isaati baguma rabbi isaa galche abboo baguma milkoofteedhaan iyyuu dhugaa rabbii dubbachuuf isin dinqisiisu baguma milkooftee baguma siita saaka'ee
baguma siita sakkee lubbuu kiyyaa baguma argattee harree kee baguma argattee harreen kee bichaa miti nullee yoo rakkanneetiin hin jenne waa irra kaa'achuu dandeenya waa itti fe'achuu dandeenya garuu ollaa miti nurraa fagaata malee biyyi isaa osoo ollaa keenya ta'e amma yeroo baabura dhaqoomaa irra kaa'achuun waanuma jiraate amma koolloota keenya nurraalleen ergifatan nullee irraan ergifanna tajaajila baay'ee tajaajilti bishaan gaafa lagaa waraabnutti fe'en gatiin isii kana biraan waddate wanni inni badeemmootu iyyuu harreen gurri muraa gurri muraa ta'uun isaa rakkisa qaraayyuu waatu gurra isaa mure salphate iyyuu osoo ka gurra fayyaa qabu taate hin baduu iyyuu ture taas ka gurraan fayyaa qabu maal godhaa bada kanaaf iyyuu wanta wayii nu jalaa badeettanii ka shakkite yoo taate namas haa ta'uu wariis haa ta'uu beeladas haa ta'uu maalis haa ta'uu gurra muraa warri gurra muraa dafee gala yookiin kallacha gubbaa gubaa waan akkasiitiin argama jechuudha. Kana hin gootan taanaani maasalaama arguun keessan hin jiru jechaadha. Kanaaf milikkata gurra muruu yookiin kallacha gubbaa gubuu kallacha gubaa jedhamanatti fakkaata. Waan akkasii yoo gootaniitiin hin jettan wanti isin jalaa bade isiniif argama. Waan akkanaa hin gootan ta'e taanaan mootiyyuu maasalaama wanni isin argattan tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaafuu harreen baddellee argamteerti. Ummanni harreeyyuu akkana iyyaafata warri jaarsi isin jalaa badee hoo jaarsa keessa yoo iyyaafattan maal isinii qaba namni akkana argitan jettanii koomentii irra naa barreessattanii yoo iyyaafatan amma gooddanyaan ta'e akka dhiyeenya kana dhuguma isin hima jaarsi mana gatee mana kiraa keessa gatee jalaa badeetiniin jedhe dhugaa jechuudha ulfa garaa qabdii daa'ima garaa qabdu ulfa 8 osoo garaa qabdu mana kiraati gatee biraa taree kazaa waan akkana narra ga'e jettee gara keessaatiin nama mari'achiistee turteeyyuu yeroo isheen nama mari'achiistutti maqaa isaa baasee waan akkasii viidiyoo hojjedhu maamenna na ajjeesaa maqaa isaa illee baasinaan jette taadaa maal goota natti himteedhin hayi madhageessumaaf waan akkanaa keessa akka jiru naan jette namni jaarsi isin jalaa badellee bifa harree iyyaafatan kanaan iyyaafachuu dandeettu yookiin koomentii irra isinii barreessu yookiin bakka iyyaafannoo maatii ka jedhu dhaqxanii isiniin iyyaafachuu ni dandeessu. Namni harreeyyuu iyyaafate argata akkamitti waan jaarsaan qixa jaarsa mulu dhiirsa kee mulu osoon iyyaafatiin mana keetti cuqqaalamtee teettee namni biroo sirraa fudhata jaartiin biroo si jalaa jawwazti hangata biroo inni jawwazu maal gootaa teessa hangata biroo inni fuudhu maal gootaa teessa sin xallaq sin hiiti sin fattaan mee ati maal gootaa teessa zim jette namni takkaa hin xallaqama takkaa hin fatta'ama takkaa hin hiikama kana maraan qabdu mana cuqqaalamteetiin tiraasii haqqaftee qaceeftu ol baatee iyyaafachu kun koomentii irra barreessaa diimaa gurraacha gabaabaa qallaa furdaa jettee iyyaafachuudha malee cimma jettee tiraasatti ta'e qif goote manastanyaash wayne maayikiin na jalaa caccabde gaas wallahi oh my gosh guys so wareeffonne tiraasiin tun akka malee ulfaati jazbaa wayiiti beektanii wallahi tiraasii jazbaa maaliif maayikatti na jalaa caccabsitee oolti anqaraa yoo waree muddameetiin hin jedhu akkanuma na godha makaraa guys yoo qum nagarii muddamullee waatu na jalaa tabalaasha wareef yoo muddamullee waatu na jalaa bada gara minatti akka jiraadhu dhabeetiin hin jedhe wi makara እና ሴቶች ወሮኒ ዲርስ keessan isin jalaa bade boyfriendin keessan isin jalaa bade baniin adam harree iyyaafataar re'ee iyyaafataar lukkuu iyyaafataar oolaa iyyaafataar ati maal eeyda maaf cuqqaalamtee teetta tiraasii haqqaftee tiraasii ammattee maaltu si teessise kan jaarsa kee iyyaafadhu maaltu cuqqaalamsiisee si teessiseetiin hin jedhe dhidhiqadhu babbareediitiin shittoo kee ofitti afuufi maal goggodhiiti namni jaarsa kee argitan diimaa akkana gurraacha akkana adii akkana safraa akkana lakkaa namni safraan hin jiru loon safraan hin jiru oh my gosh hin jiru akkas jecha iyyaafadhu malee cuqqaalamtee teettee bunuma bichaan qarcaasen rajaa deebisaa beera wajjin qarcaasaan oolen iqartaa garuu naan loqoda kootiif baay'ee dhiifama. Rajaa deebistee qamaa lollaate bishaan itti dabaltee rajattii ta'e qarcaasaa dubartii wajjin akkana ta'ee eessuma gaya laata ka biroo fuudhuun oolu ka biroo jawwazuun oolu ka biroo jawwazitti jette ka cinqamaa ooltu. ፍትህ ለወንዶች 2026 ለወንዶች ከባድ ዘመን እየሆነ መጥቷል 2026 ለኛ ለወንዶች በጣም ፈታኝና አስቸጋሪ ጊዜ ነው በዚህ ሶስተኛው ዓለም ጦርነት እየተነሳብን ነው በዚህ ሴቶቻችን እየተነሱብን ነው ከሳምንት በፊት አንዲት ሶሪያዊት ባሏን ገላ 30 ቦታ ከትክታ ፍሪጅ ጨምራ
እየቀቀለች ካብሳና ሹርባ እየሰራች ስትበላ እንዲሁም ለጎረቤት ሁሉ ስትሰጥ ተገኘች። ጉድ! ትላንት ደግሞ ኢትዮጵያ ነቀምት ከተማ ላይ ባሏን በፈላ ዘይት አቃጥላ ተገኘች። ይሄ ሁሉ መንስኤው ምንድነው? ያችም አገባለሁ ባንቺ ላይ ብሎኝ ነው አለች፣ እችም ችክ አድርጎብኝ ነው አለች። አያልቅም እኮ ያልቃል እንዴ? እንዴት የሰውን ህይወት ታጠፋላችሁ? ለማያልቅ ነገር ለብዙ ይበቃል የኛ መሳሪያ እንኳን ለአንድ ሴት። ፍትህ ለወንዶች፣ ፍትህ ለወንዶች። 2026 ለወንዶች ከባድ ዘመን እየሆነ መጥቷል። 2026 ለኛ ለወንዶች በጣም ፈታኝና አስቸጋሪ ጊዜ ነው። በዚህ ሶስተኛው ዓለም ጦርነት እየተነሳብን ነው። በዚህ ሴቶቻችን እየተነሱብን ነው። ከሳምንት በፊት አንዲት ሶሪያዊት ባሏን ገላ 30 ቦታ ከትክታ ፍሪጅ ጨምራ እየቀቀለች ካብሳና ሹርባ እየሰራች ስትበላ እንዲሁም ለጎረቤት ሁሉ ስትሰጥ ተገኘች። ጉድ! ትላንት ደግሞ ኢትዮጵያ ነቀምት ከተማ ላይ ባሏን በፈላ ዘይት አቃጥላ ተገኘች። ይሄ ሁሉ መንስኤው ምንድነው? ያችም አገባለሁ ባንቺ ላይ ብሎኝ ነው አለች፣ እችም ችክ አድርጎብኝ ነው አለች። አያልቅም እኮ ያልቃል እንዴ? እንዴት የሰውን ህይወት ታጠፋላችሁ? ለማያልቅ ነገር ለብዙ ይበቃል የኛ መሳሪያ እንኳን ለአንድ ሴት። በጣም ቆንጆዬ እኮ ነሽ። ሂድ ወደዛ። እንዴ ምንድን ነው የምትመታኝ? ኧረ እኔ መች መታሁሽ? ነካ አይደል እንዲያረኩሽ። ሲነካ ነገ አብዴት ትሆንና ወደ ኔክስት ወደ ካልቾ ትቀየራለች። ትሰማኛለህ? ካሁን በኋላ ቀና ብለህ እንዳታየኝ እሺ? በቃ አንቺ ጭዌ የማታውቂም ማለት ነው? ጭዌ የማታውቂም እኔ በቃ ብለህ እኔን ፋና ብለህ ሰደብኝ። ዛሬ በስድብ ከጀመርክማ ባቄላ ካደረች አትቆረጠም ይላል አባቴ። ለወዲ ታሰጋኛለህ፣ ነገ ደብድበህ ትገለኛለህ በዚህ አይነት እና በላውን ሜሪ ወይ ማሲጄ እናቴ እንዴ ምንድን ነው? ወይኔ በሞትኩት ምን ሆነሽ ነው? ወግ ደርሶኝ ማለት ፈጣሪ ጸሎቴን ሰምቶኝ ምን የመሰለ አፍቃሪ ሰጥቶኛል መሰለሽ። ፍቅሩን ሲገልጽልኝ ደህና አድርጎ እያላጋኝ ነው እንዴ። እሱ ሲያላጋሽ ቆይ አንቺ ምን ሊጥ እያቦካሽ ነው? ደህና አድርገሽ በሽመል አታለዋግጂው። ዘንድሮ እኮ የፍቅር መገለጫ ዱላ ሆኗል። አንዳንዴ በዱላ ቋ ካላረገሽ ምኑን አፈቀረሽ ማለት ነው። እንደዛ ሆነ ደግሞ አሁን ምን ነው መሀላችሁ ፍቅር የለም እንዴ? ማለት ባታፈቅራት እንኳን ትንሽ ነካ አታረጋት። ፊቷ እኮ ንጹህ ነው። አንድ እንኳን እቺ ያተሳሰለም አንድ እንኳን ነካ አታረጋት። እንደው ፍቅር የሌለበት ዘመን እውነቷን ነው። አታፈቅረኝም ማለት ፍቅር የለም። ኧረ አፈቅርሻለሁ የኔ ፍቅር። ይጣል ቆይ እዚህ ጋር ፍቅር ይታያል፣ እዚህ ጋር ጠባሳ ይታያል። ለኔ አይታየኝም። ላንተ ከታየ ንገረኝ። ያደለው ባሉ እየተፈጠረ በቡጥ ያላጋ ፍቅሩን ይገልጽለታል። የኔው ግን ምን እድል አለኝ እኔ? ድሮንም እድል የለኝም። ፍቅሬን ልግለጽልሽ? አፈቅርሻለሁ። እሺ እኔም እህታችንን ቤተሰቦች አግኝተን እንግዲህ በግምት እያወራን ነው። ለክፉም ለደጉም ይቺ እህታችን በጣም ታሳዝናለች። በባህር ዳር ያመጧትኝ ያው ደላላው ቤተሰቦቹን ካቅማቸው ውጭ ብር ጠይቀው 1 አመት ሲያሰቃዩ አኖሯን ማለት ነው። እንደ እህቶቻችን ላይ የምነግዱ ሰዎች የረባካችሁ ሰው ሁኑ ምንም አይጠቅማቸውምና በጣም ነው የምታሳዝነው። እንደ ድንገት አሁን ስልክ ቁጥሯን አግኝተን ለቤተሰቦቿ እህቷ ጋር እያናገረኝ ነው። ከ1 አመት በላይ ሆኗታል። በባህር ነው የመጣቸው። ብዙ ብር ተገኝቷል። ለክፉም ለደጉም እንደዚህ አይነት እያመጣችሁ የምትሰሩ ደላላዎች እባካችሁ ለልጆቻችሁ እሳት አታብሉ። እንደው በልኩ ብታረጉት በልኩ አርጉ። እህታችንን ቤተሰቦች አግኝተን እንግዲህ በግምት እያወራን ነው። ለክፉም ለደጉም ይቺ እህታችን በጣም ታሳዝናለች። በባህር ዳር ያመጧትኝ ያው ደላላው ቤተሰቦቹን ካቅማቸው ውጭ ብር ጠይቀው 1 አመት ሲያሰቃዩ አኖሯን ማለት ነው። እንደ እህቶቻችን ላይ የምነግዱ ሰዎች የረባካችሁ ሰው ሁኑ ምንም አይጠቅማቸውምና በጣም ነው የምታሳዝነው። እንደ ድንገት አሁን ስልክ ቁጥሯን አግኝተን ለቤተሰቦቿ እህቷ ጋር እያናገረኝ ነው። ከ1 አመት በላይ ሆኗታል። በባህር ነው የመጣቸው። ብዙ ብር ተገኝቷል። ለክፉም ለደጉም እንደዚህ አይነት እያመጣችሁ የምትሰሩ ደላላዎች እባካችሁ ለልጆቻችሁ እሳት አታብሉ። እንደው በልኩ ብታረጉት በልኩ አርጉ። እህታችንን ቤተሰቦች አግኝተን እንግዲህ በግምት እያወራን ነው። ለክፉም ለደጉም ይቺ እህታችን በጣም ታሳዝናለች። በባህር ዳር ያመጧትኝ ያው ደላላው ቤተሰቦቹን ካቅማቸው ውጭ ብር ጠይቀው 1 አመት ሲያሰቃዩ አኖሯን ማለት ነው። እንደ እህቶቻችን ላይ የምነግዱ ሰዎች የረባካችሁ ሰው ሁኑ
ምንም አይጠቅማቸውምና በጣም ነው የምታሳዝነው። እንደ ድንገት አሁን ስልክ ቁጥሯን አግኝተን ለቤተሰቦቿ እህቷ ጋር ያናገረኝ ነው። 1 አመት በላይ ሆኗታል። በባህር ነው